Egaa guyyaan har'aa Juunii 18 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootaatti guyyaa har'aas oolmaa sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa olee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Indiyaa, Ruupii, Awustiraaliyaa, Doolara, Chaayinaa, Heewaan, Yuuroo, Kaanaadaa, Doolara, Paawundi Sterlii, Ameerikaa, Doolara, Kuweet Diinaara, Suudiin Kiroonii, Dubaay Diraam, Oomaan Riyaal, Israa'el Sheqel, Kaatar Riyaal, Bahaareen Diinaar, Joordaan Diinaar, Saudi Riyaal kanneen kana fakkaatan meeqaan akka oolan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaa Waaqayyo hundumaa keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf taatanii laayikii gochuudhaan sheerii gochuudhaan koomentiidhaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Egaa guyyaa har'aa sharafni maallaqaa gadi bu'ee moo hin dabale kan jedhu waliin ilaalla. Obboloonni Beerut Joordaan jirtanii nagaafachaa jirtu. Maaliif kan Joordaan kan Beerut hin dhiyeessine jettanii? Han Beerutii Ameerikaa doolaaratu isinii kaffalama waan ta'eef Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Obboloonni Beerutii fi Joordaan jirtanii gamanumaan garuu odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Har'aatti kan argannu Indihaadha. Indihaa Ruupiin tokko saantiba 92 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Indihaa Ruupii tokko 2 saantiba 02 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indihaa Ruupii tokko saantiba 64 sharafaa oolee jira. Inni itti aan Awustiraaliyaa doolaarri tokko 127 saantiba 96 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 110 saantiba 47 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 107 saantiba 42 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa Heewaan tokko 26 saantiba 89 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Chaayinaa Heewaan tokko 23 saantiba 46 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa Heewaan tokko 22 saantiba 58 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko 209 saantiba 54 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa Baankiidha. Oromiyaa Baankii Yuuroo tokko 188 saantiba 25 sharafaa oolee jira. Awaash Baankii Yuuroo tokko 184 saantiba 29 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Yuuroo tokko 179 saantiba 94 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 128 saantiba 91 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 saantiba 72 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 108 saantiba 30 sharafaa oolee jira. Anu Paawundi Sterliidha. Paawundi Sterliin tokko 242 saantiba 24 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa Baankiidha. Oromiyaa Baankiin Paawundi Sterlii tokko 217 saantiba 40 sharafaa oolee jira. Awaash Baankiin Paawundi Sterlii tokko 209 saantiba 56 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Paawundi Sterlii tokko 203 saantiba 29 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 181 saantiba 84 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa Baankiidha. Oromiyaa Baankiin Ameerikaa doolaara tokko 159 saantiba 62 sharafaa oolee jira. Awaash Baankiin Ameerikaa doolaara tokko 156 saantiba 06 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 155 saantiba 61 sharafaa oolee jira. Yaanu Suudiinidha. Suudiin Kirooniin tokko 19 saantiba 17 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii
gatii olaanaatiin sharafa olee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Suudiin Kiroonii tokko 17 tuqaa saantiba 08 sharafa olee jira. Baankiin Daldala Itoophiyaa Suudiin Kiroonii tokko 16 tuqaa saantiba 11 sharafa olee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 590 tuqaa saantiba 59 sharafamaa olee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankii Daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 497 tuqaa saantiba 65 sharafamaa olee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 49 tuqaa saantiba 51 sharafamaa olee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa olee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Dubaay diraamii tokko 44 tuqaa saantiba 15 sharafa olee jira. Oromiyaa Baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 67 sharafa olee jira. Baankiin Daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 36 sharafa olee jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 472 tuqaa saantiba 89 sharafamaa olee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el shekel tokko 61 tuqaa saantiba 95 sharafamaa olee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 48 tuqaa saantiba 01 sharafamaa olee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 482 tuqaa saantiba 10 sharafamaa olee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 256 tuqaa saantiba 51 sharafamaa olee jira. Karaa gabaa gurraacha aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 48 tuqaa saantiba 45 sharafamaa olee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa olee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 21 sharafa olee jira. Oromiyaa Baankiin Saawudii riyaala tokko 42 tuqaa saantiba 45 sharafa olee jira. Baankiin Daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 46 sharafa olee jira. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni beeruutti jirtan irra deebi'ee isinitti himaa. Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isinin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa, hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaa keessa tura.